Akkam jirtu hordoftoota sagalee tana nagaa gootii lafa jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu. Egaa viidiyoo biraatiin har'as deebi'ee dhufeera. Viidiyoon koo har'aa baay'ee isin fayyada jedhee kanan itti amanudha jechuudha. Akkuma kanammoo koo sagaleen koo isinitti jijjiiramuu danda'a. Qufaan xiqqoo naqabee waan jiruuf kana dhiifama isin gaafachaarra. Dhiirri tokko si argachuuf yeroo hundumaa hawwiisaa akka ta'u yookiin immoo siin akka hawwu kan taasisu. Kana malees namni kun yeroo si argutti yookiin yeroo si waliin walitti dhufutti yeroo hundumaa keessa isaatti gaa'ila akka yaadu yookiin immoo waa'ee jireenya isaa fuulduraa akka inni yaadu kan taasisu wantoota furtuu ogummaa kanaa ta'an isiniif sheer gochuun barbaada. Si waliin karaa dheeraa deemuu akka inni danda'u yookiin immoo shamarran kun kennaa anaaf kennamtedha jedhee yeroo hundumaa waa'ee kee akka inni yaadu yookiin immoo siin waliin gaa'ila dhaabbachuu akka inni yaadu kan taasisu keessaati jechuudha. Kanaaf gara viidiyoo kootti otoo hin seeniin dura warri chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Yeroo hundumaa viidiyoo kana fakkaatu qabanne isiniif dhiyaanna. Gaa'ila keessattis haa ta'u jaalala keessatti warra jaalala hin jalqabaniis haa ta'u warra jaalala jalqabdanii jaalala keessa jirtan akkuma kana gorsa barsiisa garaagaraa isiniif sheerii waan goonuuf viidiyoo kana deddeebi'ee akka isin yoo feetan sabiskiraayib akkuma kanammoo sabiskiraayib fuuldura kan jirtu mallattoo bilbilaa sana tuquudhaan yeroo hundumaa viidiyoon kun dafee akka isin ga'u gochuun ni dandeessu jechuudha. Gara viidiyoo kootan isin dabarsa. Egaa viidiyoo koo har'aa keessatti shamarran tokko jaalallee kee waliin yookiin dhiira tokko waliin jaalala eegaltee isa gammachiisuudhaaf yookiin fedhii isaa guutuudhaaf wanta inni barbaadu hundumaa isaaf gammachiisuudhaaf yookiin fedha isaa eeguudhaaf jaalalatti yeroo galtu yookiin immoo jaalala yeroo eegaltu isa gammachiisuudhaaf sochiiwwan godhamuu qaban keessatti ekspiraansii wantoota miidhaa qaban beekuu danda'uudha jechuudha. Kana yeroon isin jedhutti shamarran tokko gaafa jaalala jalqaban yookiin gaafa jaalalatti galan wantoonni isaan hidhan yookiin immoo wantoonni isaan kuffisu tokko ni jira jechuudha. Kun immoo maalidha? Nama sana gaafa jaallatan yookiin immoo nama sana faana riileeshinii gaafa jalqaban guutummaa qaama isaanii nama sana gammachiisuuf dhama'uudha jechuudha. Kun immoo nama sana gammachiisuuf yeroo itti wanta sana godhan keessatti wanti isaan godhan sana yookiin immoo wanti isaan dalaganiif sana nama sana gammachiisuuf jecha daangaa darbuu isaati. Kanaaf dhiira sana gammachiisuuf jecha wanta daangaa darbe tokko gochuun yookiin immoo raawwachuun nama sana garaa ga'uuf. Kana jechuun jaalala kennuu dhiisuu otoo hin taane wantoota godhamu hin qabne yeroo itti gootaniif jecha. Kun immoo jaalachuun jaallatamuun utuma jiruuyyuu utuma gaarii ta'ee jiruuyyuu wantoonni yaada isaa keessaa burqan yookiin immoo wantoota gaaffii inni siif dhiyeessu hundi siif gaarii ta'uu dhiisuu danda'a yookiin immoo sitti toluu dhiisuu danda'a. Haa ta'uyyuu malee isa gammachiisuudhaaf daangaa dabartee yeroo itti ofii kee irratti miidhaa geessistu isa gammachiisuuf jecha yeroo itti ofii kee kiyyoo keessa galtu argina jechuudha. Kanaaf jaalalli siif gaarii otoo ta'ee jiruuyyuu jaalalatti gaafa galtu namni tokko hin dogoggoru jechuun sobadha jechuudha. Maaliif namni tokko dogoggoruu danda'a. Kanaaf dhiirri sun dogoggoree gaaffii hin taane si gaafachuu danda'a yookiin immoo wantoota godhamuu hin qabne akka ati gootuuf si dirqisiisuu danda'a jechuudha. Kanaaf nama sana gammachiisuuf yookiin nama sana waan jaallattu qofaaf fedhii isaa guutuuf jecha karaa deemuu hin qabne irra deemuun siif barbaachisaa miti jechuudha. Kanaaf shamarroonni keenya yeroo tokko jaalala gaafa isin qabu yookiin immoo dhiira tokko gaafa jaallattan of wallaaluu gaggabuun karaa hin taane irra adeemuun isiniif barbaachisaa miti jechuudha. Kanarratti of eeggannoo gochuun isiniif baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kana jechuun shamarran tokko gaafa eenyummaa ishee dhabdu yookiin immoo gaafa kabaja ishee dhabdu waan hunduma ishee dhabaa dhufti jechaadha. Namnis isheen kabaju, innis isheen kabaju, ofiishees ofiin kabajju jechuudha. Yeroo sana waan biraa yaaddi, waan biraa keessa galti, jireenya ishee irratti tarkaanfii fudhachuu yaaddi jechuudha. Fakkeenyaaf kun hundi gaafa raawwatutti dhiirri tokko akkan dura si jaallaturraa yookiin immoo amala dura agarsiisurraa gaafa inni jijjiiramaa dhufu yookiin immoo yerootti guyyaatti isiniif bilbilu kan isinii bilbilaa turerraa gaafa inni hir'isee yoo ati bilbiltallee si kaasuu dhiisuu didurraati jechuudha. Kanatti argaa dhuftu jechuudha. Amalli si barbaaduusaa, amalli si hawwuusaa yookiin immoo amalli yeroo hundumaa si yaaduusaa daqiiqaa keessatti sekeendii keessatti si dhabuun fedhu jedhee yeroo hundumaa kan si jeequ sun isarraa dhabaa dhufta yookiin immoo afaan isaarraa dhaga'uu dhiista jechuudha. Yeroo hundumaa si waliin otoo dabarsee isatti tola, yeroo hundumaa si waliin otoo adeemee isatti tola, yeroo hundumaa si waliin otoo laaqana nyaatee ciree nyaatee isatti tola. Yeroo hundumaa kana isarraa dhageessa. Gaafa kun jijjiiramee argitu immoo kabaja kee dhabaa dhufte yookiin immoo waan ati daangaa malee isaa siqteef yookiin immoo isaa gooteef amala kana jijjiirrachuu danda'a jechaadha dhiirri sun. Kanaaf shamarroonni keenya wanta tokko waan gootan tokko daangaa malee dhiira tokkoof gochuun barbaachisaa miti jechuudha. Kana yeroon isiniin jedhutti jaalala kennuu fi dhiisuu yookiin immoo bilbiluu dhiisuu yookiin bilbila kaasuu dhiisuu otoo hin taane wantoota godhamuu qaban seeraan gochuu karooraan gochuun isiniif barbaachisaadha jechaadha. Kana yoo gochuu baate dhiirri sun
waan si hawwuuf yookiin immoo waan yeroo hundumaa si dheebotuuf waan yeroo hundumaa si beela'uuf hin qabu jechuudha. Maaliif wanta tokko otoo inni sin gaafatiin otoo inni siin hin jedhiin waan guutuufidha. Yeroo hundumaa yeroo barbaadu qofatti waan si argatuufidha jechuudha. Kun immoo akka inni si tuffatu yookiin immoo akka inni sirraa fagaatu taasiseera jechuudha. Guyyaatti yeroo 2 yeroo 3 bilbiluun kan isarra ture. Baddeetta maaliif badde jechuun kan isarra ture. Si yaadeera yoommoo wal argina jechuun kan isarra ture. Faallaa isaa kun hundumtuu hafanii si yaaduurraan si dheebochuurraan yookiin immoo si kabajuurraan kan hafe yeroo hundumaa yeroo inni si caqacaqu yeroo inni si dhiphisu yeroo inni sitti ori'u argita jechuudha. Maaliif kabaja kee waan hundumaa dabarsitee waan isatti kenniteef akka inni si kabaju hin taasifne jechuudha. Kun immoo akka ati aartu akka ati gadditu yookiin immoo akka ati inaaftu si gochuu danda'a. Yeroo kana gootutti immoo nageenya kee dhabaa dhufta, qaamni kee miidhamaa dhufa, saayikooloojii miidhamaa dhufta, waan baay'eetu sirra ga'uu danda'a yookiin immoo dhiibbaa baay'ee si quunnamuu danda'a jechuudha. Kanaaf jaalala keessatti dhiira sana gammachiisuuf jecha shamarroonni wantoota daangaa malee godhamuu hin malle hin godhiinaa. Wanta gootan tokko karooraan godhaa, daangaa itti gochuu qabdu. Fakkeenyaaf har'a wajjin bulla, borus wajjin bulla, yeroo hundumaa wajjin bulla yoo siin jedhe yeroo hundumaa ati inni waan si barbaadeef atis waan barbaaddeef waliin bulta taanaan si tuffachaa deema jechuudha. Maaliif gaa'ilatti hin gallee waliin fuunee yeroo hundumaa otoo inni sin gaafatiin otoo inni sin eeyyamsiisin waan hundumaa hin gootaaf taanaan inni kun akka si tuffachiisu yookiin immoo akka inni si jibbu yookiin akka inni sirraa fagaatu yookiin akka amala biraa agarsiisu isa taasiseera jechuudha. Kanaaf shamarroonni dhiirri tokko yoo isin hawwe yoo isin barbaade kun dubartii cimtuudha. Kun shamarran cimtuudha. Gaa'ilaaf taati anaaf isheen gahaadha akka inni jedhu gochuuf wanta tokko karooraan gochuun yookiin immoo daangaa malee isaaf gochuu dhiisuun barbaachisaadha jechuudha. Kana dura viidiyoo 2-3 keessatti isiniif qoodeen ture. Dhiirri tokko waan tokko dhama'ee argachuu barbaada. Dhiirri yeroon isinin jedhutti dhiirri uumamumaan nama xiiqii qabudha. Wanta tokko dhabee yookiin dhama'ee hojjetee dafqee ari'ee argachuudha kan inni barbaadu jechuudha. Kanaaf shamarroonni yeroo hundumaa dhiirri tokko dhama'ee dheebotee beela'ee yoo argate isatti tola jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa wanta tokko keessatti dhiirri tokko akka isin argatuuf yookiin immoo waan tokko akka inni isinirraa argatuuf chaalenjii gochuu qabdu yookiin immoo yerootti akkuma salphaatti isaaf bitamuu hin qabdan jechuudha. Fakkeenyaaf gaa'ela dura walqunnamtii saalaa gochuu hin barbaadu ani yoo jette dhiira kana ati dheebochiisaa jirta. Sirriitti akka inni si hawwu guyyaan sun yoom akka inni jedhu hamma guyyaan sun dhufutti yookiin hamma guyyaan sun gahutti akka inni ariifatu isa taasisaa jirta. Kun immoo walii lama kan inni agarsiisu wantoota lama jechaadha. Tokkoffaa cimina keetii kan inni agarsiisu hammam akka ati cimtuu taate yookiin immoo hammam ati akka of eeggachaa jirtu yookiin immoo hammam akka ati shamarran filatamtuu taate agarsiisa jechaadha. Dhiirri kun yeroo sana aaruu yookiin sitti qabamuu yookiin immoo waan tokko siin jechuu danda'a jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee dhiirri sun karaa biraatiin immoo shamarran kun akka salphaatti dhiirri kan ishee argatu miti yookiin immoo shamarran kun shamarran karoora qabdudha. Dhiiraaf akka salphaatti hin bitamtu jedhee yeroo inni si yaadu argita jechuudha. Karoora kee irratti cimtuu akka taatee fi ofitti amanamummaa guutuu akka ati qabaatte hubachaa dhufa jechuudha. Inni lammaffaa dhiirri kun si waliin gaa'ilatti otoo galee yookiin immoo otoo wal fuutanii gara fuulduraatti isaaf amanamtu akka ati taatedha keessa isaatti kan inni hubatu jechuudha. Inni kan biraa si waliin gaa'ilatti galee jaalala qulqulluu yookiin immoo jaalala fayyaa qabeessa akka argatu namni kun keessa isaatti of amansiisaa dhufa. Kanaaf yoo kana goote dhiirri kun gara gaa'ila sanaatti akka inni deemu yookiin immoo hagasi fuudhutti akka inni jarjaru taasifteetta jechuudha. Kanaaf gaa'ila keessatti waa baay'ee argachuu dandeessu. Gaa'ila keessatti waa baay'ee hubachuu dandeessu. Garuu gaa'ila dura wanta hundumaa gootanii wanta hundumaa hojjettaniitu yoo ta'e gaa'ila keessa wanti isin galchu tokko illee hin jiru. Maaliif asumatti xumurtaniitu waan ta'eef. Kanaaf gaa'ila dhaabbachuuf wanti isin ariifachiisu yookiin immoo wanti isa jarjarsu tokko illee hin jiru jechuudha. Yoo jarjareellee nama biraa fuudhuuf yookiin nama biraa fuudhuuf karoorfata malee wanti inni kana yaadu tokkollee akka hin jirre hubatamaa jechaadha. Kanaaf fedhii akkasii uumaa dhufa jechuudha. Kanaaf shamarran tokko karoora qabdi taanaan yaada qabduuf gocha qabdu hundumaaf ofiisheetiif daangaa keessa jechuudha. Shamarran tokko immoo jireenya isheef daangaa keessa jechuun daangaa dabarteetti jechuudha. Kanaaf shamarroonni yeroo baay'ee dhiira tokko gammachiisuuf wantoota daangaa darban gochuufiin barbaachisaa miti jechuudha. Kuni akka isin tuffachiisu yookiin immoo akka dhiirri sun isin dhiisu kan taasisu keessaa qabxii isa bu'uuraati jechaadha. Kana malees dhiira tokko gaafa jaallattan shamarran tokko waan tokko daangaa malee yoo gochuufi baattan yookiin immoo waan hundumaa jala fiiguu yoo baattan namni kun na waliin turaawoo yaadni isaaf yaadni koo wal argaawoo karoora inni qabuuf karoorri koo walitti dhufaawoo akka ati jettu
si taasisa jechaadha. Kana jechuun dhiirri kun yeroo hundumaa wanta hundumaa akka barbaadetti dhufee hin argatu taanaan shamarran kun indaayireektii ofiishii of kabachiifteetti jechuudha. Kana jechuun immoo yeroo hundumaa akkuma dursee isinitti hime wanta tokko yoo si gaafate lakki jetta otoo hin taane, yoo bilbila kaasuu dhiiste otoo hin taane, yoo inni sin jaaladha jedhe jalaa cal jette otoo hin taane wanta godhamu tokkos, wanta jedhamu tokkos, wanta haasamu tokkos daangaa darbitee gochuun, daangaa darbitee haasa'uun, daangaa darbitee waadaa galuun matumaa barbaachisaa miti jechuudha. Wantoota jaalala gidduutti godhamuu hin barbaachifne yookiin immoo wantoota gaa'ela dura godhamuu hin barbaachifne hundumaa gochuun siif miidhaa malee faayidaa tokkollee akka hin qabne sirriitti hubachuun barbaachisaadha jechuudha. Kun immoo siif daangaa dhaabuu yookiin immoo ofiin of kabachiisuu jedha. Kanaaf kun immoo shamarran tokko wanta kana hundumaa yoo goote kabaja ishee akka hin dhabne yookiin immoo kabaja ishee akka isheen eeggattu yeroo hundumaa shamarran hawwan yookiin immoo shamarran gaa'elaaf barbaadamtu ka jedhamtutti ramadamte jechuudha. Shamarran tokko jaalallee isheetiin dhungatamtee fi shamarran tokko immoo kan jaalallee isheetiin hin dhungatamne yookiin immoo shamarran tokko waan jaalattuuf jaalallee ishee wajjin bulteetti, tokko immoo waliin hin bulle. Isaan kun jaalala keessatti wal qixa miti. Maaliif shamarran jaalallee ishee wajjin bulte, shamarran jaalallee ishee dhungatu akka barbaadetti keessa ishee bareeraa, isheen kun garuu ganaadha, isaaf mushurraadha jechaadha. Kanaaf dhiirri kun yeroo hundumaa hamma shamarran kana waliin bulutti, hamma shamarran kana fuudhutti, hamma shamarran kana dhungatutti baay'ee keessi isaa akka ka'umsa uumaa dhufa jechaadha. Kana yeroon isiniin jedhutti warri jaalallee keessan waliin akka tasaa bultaniitu ta'e dogoggorri kun akka deebi'ee hin uumamne gochuudha malee dogoggortaniitu jechuu otoo hin taane dogoggorri akkanaa kun irra deddeebi'amee akka hin uumamne yookiin immoo wal nufuun akka hin uumamne kan isin gargaarudha jechuudha. Kanaaf shamarran tokko gaafa daangaa malee dhiira waliin bultu, gaafa daangaa malee dhiiraaf gootu, shamarran kun akka tasaa jaalalli keessa isaanii qorraa dhufa yookiin immoo dhiira kana faana isheen jaalalli ishee garmalee cimaa yoo dhufeeyyuu inni garuu keessi isaa qorraa dhufa, jaalalli isaa hir'isaa dhufa jechaadha. Kanaaf shamarran tokko dhiirri tokko akka si fuudhuuf yookiin immoo haga si fuudhutti akka inni kaka'umsa godhatuuf, haga inni ariifatee si fuudhu gaa'elatti galuuf ariifatutti kan isa taasisu keessaa inni tokko isa kanadha jechaadha. Kun immoo amanamummaa isaa sirratti akka inni gatu yookiin immoo akka inni si jaalatu taasisa jechuudha. Dhiirri tokko yeroo tokko iftoomanni kee natti tola, waan hundumaa ishee yeroo jettu natti tolta siin jechuu danda'a. Kana yeroo siin jedhutti dhiirri sun yeroodhaaf ati gaa'elaaf hin taatu siin jechuu isaati. Maaliif waan hundumaa oke waan jettuuniif jechaadha. Kanaaf shamarroonni wanta akkanaa kana keessaa bahuu qabdu. Dhiira tokko akka inni siin kabaju gochuu qabdu. Gaa'ela dhaabbachuu qabdu. Laayifii hundumaa dijitaala hin godhina. Kanaaf wanta gootan tokko dhiira tokkoof daangaa malee hin godhina. Kana yeroon isiniin jedhutti wanta gootan tokko karooraan godha. Kanaaf jaalalatti yeroo galtutti waan hundumaa gadi fageessii yaadi. Annama kanaaf nan ta'aa wayii, gaa'ela na waliin dhaabbachuu hin fedhaa wayii, na fuudhuu fedhaa wayii, ana wajjin jiraachuuf fedhii qabaa wayii jettee yaaduu qabda. Yeroo hundumaa peenii kan kee qofa hin dhaggeeffatiin, kan isaas dhaggeeffachuu qabda. Kan isaa qofa hin dhaggeeffatiin, kan keessi dhaggeeffachuu qabda. Wanta gootu hundumaa kompeer godhii ilaali. Kana yoo ta'uu baate garuu yeroo hundumaa waan isa jaallattuuf yoo si waame naqxa taanaan, uffata isaa miiccitaaf taanaan, yeroo hundumaa luka isaa dhiqxaaf taanaan, yeroo hundumaa wanta hundumaa kaardii guuttaaf taanaan inni kun yaada akkasii kana keessaa bahuu qabda. Kun nageenya keefis baay'ee sodaachisaadha. Jaalala keefis baay'ee dhiibbaa qaba jechuudha. Kana malees dadhabbina kee agarsiisa jechuudha. Hamma fedheyyuu yoo dadhabdu taate, hamma fedheyyuu yoo cimina dhabdeyyuu konfiidensii mataa kee qabaachuu qabda. Ofitti amanamummaa mataa kee yoo qabaatte namni sun si kabajaa dhufa. Ofitti amanamummaa mataa kee yoo qabaatte namni sun si jaallachaa dhufa. Ofitti amanamummaa mataa kee yoo qabaatte namni sun gaa'elaaf si barbaada. Maaliif? Nama boruuti waan ta'eef, nama karoora qabdudha waan ta'eef. Kanaaf gara fuulduraatti shamarroonni arrumaa kaastanii yoo waan akkasii kana sirreessaa dhuftan yoo millee taanaan dhiirri sun isin dhiisuuf homaallee karoora akka inni hin qabaanne hubattu jechuudha. Egaa viidiyoo koo har'aa asuma irratti hin xumura. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii.